Mee waan bara ijoollummaa kootii na mudatee beeku tokkon sii qooda. Mudannoo kanarraa ammoo wayi barattaa amma dhumaatti na dhaggeeffadhume. Hiriyoota koo nama 3 taaneetu lagatti horii tiksina ture. Naannoo keenya immoo cidha yookiis immoo gaa'ilatu jira. Gaa'illi kun gaa'ila jalqabaa osoo hin taane millaash yookiis deebisa jedhamudha. Nutis horii lagatti ganneetu kajeellachuu mana cidhaa dhaqne. Achi booddee sa'aatii dheeraa dhaabbannee namni tokko gadi bahee abbaa kanaa nuun jechuu dide. Dhuma irratti namni naannoo keenyatti beekamaa ta'e tokko gadi baheetu mucaa jalqabarra jiru kana harkaan ofitti waamee bakka inni taa'u kenneef. Ammas xiqqoo tureetu mucaan fuuldura jiru karaa dudduubaatiin waamee geessee teesse. Anis dabaree koon eeggadhe gaa yoom dhufe olla galcha jedheetan. Xiqqoo turee gara koo dhufe. Namni kun nama dheeraadha gubbaadhaa gadi na laaleetu maal gochuu dhuftee naan jedhe. Kajeellachuun dhufeen jedhaa ree qaana'ee tan lafa laale. Harka isaa dheeraa kana gubbaadhaa gadi fuudheetu gurra koo keessa si gadee na kabale. Hin badduu amma jakoo dura iddoo kanaa naan jedhe. Garan iddoo dhufeettan fiige gara horiitti. Laga bu'eetani amma galgalaattan boo'ee lafa gangaladhe. Yoon galee maatiitti simadhe maal hojjaa dhaqxe baga si haadhee baga si dhiitee naan jedhu. Obseetan dhiise. Gurri koo torbee tokkoo fiyyee dhiisuu dide. Namni baay'een na miidheera. Na reebeeras na hojjisiifatee gatii humna kootis namni na dhoowwate danuudha. Garuu dagadheera hunda isaa irraanfadheera. Namicha bara ijoollummaa kootii mana sargiitti hiriyoota koo lamaaf bakka nyaataa kenne anaan garuu na kabalee na ari'ate sana. Hanga har'aatti yemmuun isa argu gurri koo deebi'eetii yaarras. Arguu miti yemmuu yaadadhuyyuu ijoollee isaallee yemmuun argu gurri koo natti iyya. Maaliif laata? Mee namoonni